Eessaruf. Asallaa Arsii. Mataasaa keessa wayitu jira. Sana baqasinaan ijajjaama. Baqasuun ibnaan immoo akkasitti tafa. Har'a mucaan kee tarsaasee keessaa fuudhee afaan isaas baneera. Dhugamamsaaf qabi baasi dandeessee hin deemtu. Eeggadhaa. Namni fide eessa jira? Eessaa fidde? Gurri isheen dhaga'u. Gurri isheetis hin dhaga'u. Gurra kan fayyisu eenyudha? Maal dubbattee jirra? Gurra kan fayyisu eenyudha? Nan kanadha. Yesuusin gurri kun fayyeera. Gurra kanatti fayyina labseera. Dhandhi ishee fayyeera. Coggaarraa ishee keessaa kaanseriin buqqa'eera. Kaasaa'u dhageesseetti amma. Qoy sadiis maqaan keenyudha. Maqaan keenyuuf yoo. Maqaan keenyudha. Daanseedha. Daansee. Inni geessaa. Fayyaadha. Fooyyee qabdaa. Lamaan qaba. Jabaadha. Yesuusiin amantaa. Lachuudhidha. Yesuusitti amantaa. Waaqayyoon hin jaallattaa. Hin jaalladha. Qarraa kaaftee amantaa. Amaneera. Bayo. Eessaa dhufte? Ee wajjin dhufte? Abbaa manaa keedha? Eeyyee. Ijoollee meeqa qabdu? Akka akkimee sitti manitti mucaan kun abdiin qabu. Yixii garaasaa kee jira? Yaa? Sirriidhaan malatti beeraa. Eeyyee. Muruudhaaf iddoo malee jira? Sirrimoo sirrii? Sirriidha. Muruu dhiibnaan immoo hin du'aa? Kun rizaaltii isaa kunuuti. Yaa? Rizaaltii isaa kunuuti shirkar. Eeyyee. Waan goota wal'aaltan hirribi isin hin qabu. Sammuun keessan nagaa miti. Dhaggeessu guyyaa irraa ilaalaa waraabamaa jira. Harkan irra kaa keessaa baqaa torban irraa cheekaappii godhanii fidanii dhufan dhugaa ba'uuf. Dhiiga Yesuus Kiristoosiin daa'imni afaan isaan dubbachuu dadhabe hafuura kuta danda'een dubbatu. Sirri moo sirri miti? Yaa? Sirriidha. Of harkatti dadhabeeram. Hodhuu dadhabeera. Afaan dubbachuu dadhabeera. Qoomni keessa guuteera. Yoo muraan iddoo malee dhalatee muruu baannaan hin du'a. Hin dhufe Yesuus. Fayyiseera. Fudhu gali. Eessaa dhufte? Finfinnee. Ee wajjin dhufte? Haadha manaa koo. Meerre isaan? As jirti. Nervii hamaa turatti dhufe. Nervii hamaa. Nervii hama dhandhaa takaala. Afaanin takaalaa. Harkan takaalaa. Mucaan kun kana booda wannoon ishee kun akkas ta'eera. Eeyyee. Nuu saamtuu hattuudha maa mucaa isheen fayyifannere. Yeroo mucaan kun hiikamtee galtu miilli nama baay'ee hiikamee lafa yaade ga'a. Yesuusim hiikeera. Gooftaa Yesuus yaa galatu. Ilillee Waaqayyoodhaaf fidaa. Ani hin du'u jireenyattan jiraadha malee. Ani hin du'u jireenyattan jiraadha malee. Gaarummaa gooftaa koon odeessa. Seexaana garaa isheen bobeessa. Haleluuyaa ani hin du'u jireenyattan jiraadha malee. Yaa fidde haadha manaa keetii isheen ol ba'i. Ijoollee meeqa qabda? Tokko eessa jirti? Mucaasa kanarraa abdii dhabdan isa baattan kanarraa. Onni isaan rakkoo qaba. Israa'elitti yoo yaalame malee. Biyya Itoophiyaatti yaalamuu hin danda'u. Akkas jechaa jiru. Isin immoo waa itti Israa'elitti geessan hin qabdan. Maan haala attee laasila jetta. Maalan godha laa. Yoo Israa'eliin dhaqee na jalaa du'e immoo maalan godha jetta. Yoo baqassanii du'an immoo jettamu. Cheekaappii gooteen fidda.
Hin dhufe waan dhiyyeessaa. Ameen. Ameen jedhaa kaa. Hiikeera. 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 Natsa. Kottu ati ulfaa kun bu'aa. Ee wajjin dhufte. Eessaa dhufta? Isheen mataaraadha ani maasuma. Daamni kun du'eera. Hin jiru nafseedhaan. Guyyaa baay'ee erga du'e yoo tureera erga du'e. Garaa jabaattee moo baattee dhufte malee. Ijoollee baay'ee qabdaa? Tokkoon qaba. Eeyyee. Oo qabiif. Haba'u siin jedhan. Akka jedhanii kaleessa dhufe. Ba'uu dhiifnaanii ba'uu baannaan si miidhaa jedhan. Eeyyee. Gooftaa Yesuus jajjabina kenniif. Haati kun kanatti miidhamin. Daa'ima gara biraa lakkuulaa dhufi. Yesuus ameen. Dhaqiitaa baasiisi. Kai. Gaafula kellan fayyaan fakkaattu. Eessa jiraatu? Asuma daama. Sukkaara si keessatti argamee jira. Abbaa koo qabaa dhingadamu laalee na keessatti argame. Sukkaara qabdaa siin jedhan. Eeyyee. Amma gaa Yesuus Kiristoos si keessaa diigeera. Ameen. Diigeera. Ameen jedhaa ayyaa kaati. Daa'ima ishee teessu kan eenyutu fidee dhufe? Jala goraa baadhaa fidaa. Qabaati. Ayizo. Eessaa fidde? Waggaa ishee meeqa? Amma mucoo kana ilaalaa hundi keessan as. Dargaggeetti waggaa 15ti. Garuu dhukkubni onneedhaa nyaatee fixee akkas godhe hin jirtu beekaa isheen hojii uffatu sitti hin fakkaatin. Dargaggeetti waggaa 15ti. Duuteetti ilaala garaan ishee hin jiru. Kana caalaa waan sii goonu hin qabnu hin jenne hakimiin. Intala keedha. Inuman itti deddeebi'a. Alatti kaasi naan jedhan inuman kaasa. Waan isaan jedhan hunda inuman godha kiniin itti na laatan. Barumsa dhaqaa jirti? Barumsa dhaqaa jirti? Barumsa dhaqaa jirti. Meeqa faratta? Kutaa 8 barana gara 8 dabartee ceetee. Fayyuu barbaadda. Yeroo namni hin du'e jedhan sodaata. Halkan darbis hin qabu. Inni du'e bulattee yaaddu. Har'a gaa'in dhufe ka abbaan kee. Xabaasaa malaa onnee keerra hiikeera. Maal takkas godhi? Eessatti argitan? Fira isheetiisin. Deemeeqa. Ilaala. Akka jiraatti. Yoo ol jette si dhukkubaa? Mee gugguufii deema akka mana kee adeemtutti. As deebii gugguufiimu. Akka gibbii kee jiraattu. Kot fokottee jiraatti. Akkanumatti jiraatti. Dhugaadha. Dhugaadha. Abiyyee si'a tokkicha ol qabi. Si'a tokkicha. Maaloo ameen. Ol jettee xalaata ishee dura adeemtu. Hiyyeetti qobaa galtu kanaaf ka'i. Si'a tokkicha harki kee mul'atu yaa'e. Fidega. Deeme. Fiig. Ilillee waaqayyoof. Qabi. Ilillee waaqayyoodhaaf. Yes. Namni sadi waa jalqabbii harka waaqayyoo eegaa jirta. Dhugaa milkoofteetta. Dhuguma milkaa'ettee sii ta'eera. Kottu giiftii koo deeme asii bachi. Ati bachi ilaala. Deema asii bachi gooftaa kee duratti. Ciao. Abbaa manaa keessa jira. Firri kee as keeraam. Dubartiin kun ulfaa ilaalaa. Na dhaggeeffadhaa hundi keessa. Dubartiin kun ulfaa. Mucaan ishee keessaa fayyaadhaa. Garuu gadameessi ishee kaanserii qaba. Karaatti mucaan dhalatu hin qabu. Hakimoonni akka jiran eessaan deessaa gara gadameessa kee kaanserii qabateedha.
Kanaaf jashee malee mucaa baqasuu barbaadu. Si baqasinan jenne Jeeniiru. eeyyee. Ilaalaa cubbuu biyya lafaa haati gadamees kaanseeriin qabu. Garaa mucaa kaanseeriin qabu. Maayitsaniin haadhaa kaanseerii qaba. Eessara dhalte amma mucaan kun eessara baafti. Inni dhufee kaa Yesuus. Gadameessicha fayyiseen mucaa achumaan deessee dhufti naan jedha Yesuus. Maaltu cabse? Yoomi kaasee? Eessaa fidde? Biyyi keessa. Maal keeti isheen? Baas amma kee. Kanaa gaditti irraa citee sareetu nyaata. Hakiimonni billaarra ka'anii jiru qopheessanii. Irraa citu sareena nyaatu ani qophaa'anii jiru. Kaanseriitu akkas godhe. Ola deemaa karaadhaa deebitu. Kiraanchiin gaafa isheen deemtu. Miilli ishee qalamee. Yeroo namni baratu isheen kiraanchii kan gotottu. Mucaan kun miilla kanaan siifa tajaajiltu. Oolchi maqasii. Oolchi cararii. Dhanna keessa faca'ee warra deemaa karaa hin deebisin. Ilaali mimmaan abbaa ishee. Ilaali mimmaan haadha ishee. Ilaali garaa gadoodaa jiru. Ilaali. Miilla kanaan dhuftee dhugaa baati naan jedha Yesuus. Miilla kanaan dhuftee dhugaa baati.